Uummanni Kuush uummata gaanfa Afrikaa kana jiraachaa ture ta'uu seenaatti dubbata. Sabni Oromoos hortee uummata kanaa keessaa isa hangafaa yennaa ta'u, horsiisa loonii fi qonnaan hawaasa beekamuudha. Hawaasni Oromoo qaroomina Giriikiitiif bu'uura cimaa ta'uun diimookiraasii dhugaa sirna gadaa kalaquun kan addunyaa badhaasee fi aadaa, seenaa fi duudhaa isaa eegee dhalootaa dhalootatti dabarsaa kan dhufee fi ammas itti jiruudha. Oromoon akkaatuma horsiisaa fi qonnaan jiraachaa ture lafa qonnaa fi horsiisa looniitiif mijattuu ta'e barbaada. Kallattiiwwan arfanitti addaan faffaca'ee dheeda dheedaan Gujii, Boorana, Arsii, Baale, Shawaa, Wallagga, Jimma, Iluu, Karrayyuu, Raayyaa, Walloo fi Kamiseetti addaan qoqqoodamee faffagaannaan loqodaa fi aadaa kutaa isaa hundeeffatee kunuunfachuu eegaleera. Isaan keessaa Oromoon Gujii tokko yennaa ta'u, hawaasni kun waggaa dheertuuf aadaa isaa kunuunsee akka gumaa ilaatti eeggataa dhufeera. Ammallee itti jira. Duudhaa inni ittiin bulaa dhufe keessaa tokko sirna gadaati. Oromoon Gujii adoo sirna gadaatti hin dhufiniin dura garuu oliyyee mootiin bula ture. Isaan keessaa walakkaan dubartoota. Mootiin jalqabaa Oromoon Gujii ittiin buluu jalqabe Durii Dulloo yoo jedhamu, Burraaqoo Dooyyoo, Bulee Adalaa, Baabaloo Badee, Baabboo Basuu, Maanyaa Mucuqoo, Waayyuu Namoo, Girjaa Biilaa, Annaa Sorraa fi Hiyyoo Kuullee yoo ta'an, isaan dubartootaa Hoyyoyyoo Hoyoo, Hoyyaa Garooyyee, Qal'oo Qasooyyee, Lasii Lasooyyee fi Akkoo Manooyyee jedhamuun wal duraa duubaan Gujii bulchaa akka dhufan maanguddoota lafa bulanirraa odeeffanneerra. Duubarra garuu adeemsi mootiin buluu kun isaaf toluu dhabee cunqursaan mirga namoomaa humnaan bulchuu akkasumas rakkoowwan bulchiinsa gaarii tokko tokkoof isaan saaxilaa dhufnaan mootiirraa sirna gadaan akka bulu kora lallabee walitti bahee abbaa gadaa jalqabaa gadaa jaajee filachuun sirna gadaatti buluu akka jalqabe
maanguddootu dabarsiitan nutti hima. Abbaan gadaa gaafa baalli fuudhee odolcha yaabu walqixxummaa, jaalala, tokkummaa fi nageenya lallabee misaa fi mirga eebbisa. Gadaan erga baalli fuudhee haxxiyyoomuuf qumbii nyaata. Qaalluun abbaa gadaa qumbii nyaachisuun ni haxxiyyoomsa. San dura garuu sirna gutuu fi bunnaqaatu raawwatama. Sirni kun waggoota 50 addaan citee ture miilana gadaa harmuufaa abbaa gadaa jiloomaan dhootiin bakkatti deebi'uu isaa irratti waan kurfeeffanne qannaa nu faana turaan affeerraa kenna. Gadin nu hankaat, liolin nu hankaat, dalla lamani achuman nu hankaat, waaqi guji gurraacha garaa garbaa ati nu dhage, tu nu awwaad, kenna naga, namni naga, galti naga, fuudhuu taneerumtu naga, kuntamaa daarimuun naga, barsiisuu kabaratu naga, eegaa ijoollee teenna, isinilleen aadaa teenna guddiftanii guddadha, bilti gurraattiin arrabni hamaan isinirraa haa godhu, eegaa eebballee fudhattanii nyaattanii untanii gara tapha keessanii xiqqaa. Sana ubasana mirgana ubas kurmagana kai tabar fataka utte sukai uke kullai adi udai kadam sana gol kadam mirgana gol misadebi mirgadebi ada debi he jilatana sin nugete jilat obache waka jilatana fu Jilti bunnaqaa ardaa jilaa garba aannoo harruu bunnaqaatti dura adeemsifama. Jilti tun araara namaa sa'aa akkasumallee biyyaaf nageenya akka deebi'u yaadameetii jedhu. Sirni kun yeroo dheertuuf
addaan cituun waliigaltee yaadaa dhabamee diqqaa fi guddaan afaan dubbateera. Qaalluun akka nu midhatu taasiseeraa jedhu abbaa gadaa Jiloomaan Dhoo. Turtee bulteetti. Jitti tuni gara waggaa 50 addaan cittee takkatti qofa odduu godhaniiran malee haga waggaa 50 tokko addaan cittee turte. Wanni isaa kennam bunni daduulam, garbuun daduulam, ooliyaan tokko, sangaa, damma, nyaata marqaa adda addaa, nyaata aadaa teennaa, nyaata adda addaa, itittuu, marqa, damma waa akkanaa waan hunda kennamaaf. Qaalluun irraa wanni argatan qumbii jedhanii wanni sooratan qaalluun nama kana fudhatee qumbii namaa kennee qumbiisa afaan keeyanii dharan dubbatiin dhugaa malee jedhanii qumbiisanii hayyoomanii qumbiisanii gadoomanii qumbiisanii murtooman. Sirni kun jidduun cituu isaa qaalluulle nu kajeelee qaalluulle gujii kajeelee wanni kun maafi waan dur argadhu maafi dhabe jedhee sababa sanii faacannee kajeellaan tun uummatarraa akka baatu uummati gujii ka abbaa gadaa qabu ka qaalluu qabu afa akaan tokko ta'ee wal beekee afaa qaalluun nu kajeelee afaa waan dubbanneef afaan tokko teenee afaan tokko bullee qaalluu sodaannee gadaa sodaannee hayyuu sodaannee akka bulluufi waa akkanaa kana. Diqqaa fi guddaan nageenyi kanarraa madduu hubatee hawaasni hundi nagaa fi tokkummaa isaa akka eegu dhaamanii barri kun bara araaraa, bara dhiifamaa fi jaalalaa akka ta'us hawwii isaanii ibsanii jiru. Jiltituun mucaan diqqaa asi baay'ee intalli ilmi nami dalla lamaan jiru duudiin jila tana laalee dhaggee kanarraa waan baratu nagaa kanarraa dhufu akka hubatu nageenni jiraannaan kun ta'ee nageenni akka eegamee ilmaa intaltilee nagaa kana eeddu jedheedha. Barri kun bara araaraa, barri haareenni kun bara walii dhiifamaa, barri haariyaa, bara araaraa waan ta'eef araara kana keessa waaqa araarfannee nama araarfannee waaqa araarfatu waan jirruuf wal jaalalaa wal sunqatuu malee akka wanni tokko hin jiraanne. Sababa hattoo jila tanaatiin ilmi abbaa afaan wallaalee gadaan dedhamee ceeraa fokkoon lafaa baddee turte. Tolaa fi soddaan walirraa dugda galee misaa fi mirgi lafaa dhabamee ture. Ilmaa intalti aadaa isii dhaddee diqqaa fi guddaan jaalala fooqqatee jira. Kun kan ta'aa tureen hanqina jila gutuu fi bunnaqaatiin gadaan adoo qumbii hin nyaatin ganna dheeraaf lakkoofsiisee jira. Finna kanaan dura ture deebisuuf bara kana gadaan bunnaqa naqee qaalluu eebbisiifateera. Bu'aa jila bunnaqaaf gutuurraa argamtu abbaa murtii jaarsoo dhugoo akkasiin dubbatu. Faacame bu'aani ilmi afaan wal wallaalee intalti haadha wallaalte ilmi abbaa wallaalee guddaa sodaatiita dide gadaa sodaatiita dide kana faacine maaf ilmi abbaan gadaa faacee qaalluun nu mufateera waan ta'eef waan waggaa qaraa hujaa turan wanni sun waan hafeef inni mufate waan ta'eef ilmi afaan na wallaalee abbaa wallaalee ilma wallaalee gadaa wallaalee waan ta'eef amma faacanii gara duraa waaqatti araara garanii akka ilmi abbaa wallaal haadha wallaal intalti akka haadha wallaal abbaa wallaal kanaaf amma faacanii bu'aanni fud nami walii galee waa kadhatee tokkummaan tokko ta'ee kanaaf amma bu'aa isaa guddaanii walii galaa qaalluu walii gallee
jila waliin geggeeffannee tokko teene yoo bulle ilmi afaan nu beeka innee gara duraan bu'aan nu dhufu kanaa jedha abbaa murtii. Aadaan Oromoon Gujii qabu tun ganna dheertuuf sababa babal'ina amantii fi sirna garboonfataa abbaa irreetiin qal'ataa dhuftee amma garuu jijjiirama ilmaan abbaa gadaatiin dhufeen gadaa harmuufaa jiloo maandhoo irratti nuuf deebite jechuun warri qaalluu akkasitti miira gammachuudhaan guutameen nutti himu. Dhimma adda addaatti kute Gujiin sabi cufti Oromoo ta'ee kun Musliima ta'ee kun ammoo aadaa gadaa ortodoksitti deebi'ee kun gadaa ifii qabatee odoo aadaa ifii qabatu warri ammoo silaa jila kana keessatti aadaa ifii cimsee qabachuu qabu warri qaalluu ta'e kun aadaa ifii hordoffii dhabee kuulleen lakkisee kanaan gargarii cituu ta'e hayimaanotii adda addaa seenee gargarii fagaatee gargarii hafee waltiin deebine sababbiin kana ta'ee ture haa ta'u yeroo har'aa kanatti ammoo sababbiin adda addaa ka jidduu gadaa kanaa keessa seenee gargarii hanqisee gargarii fageessuun qajeela kana qajeelchuuf aadaa kana midhaasuuf Gujiilleen addee lamatti odoo luba qabu odoo balbala qabu odoo fincaan qabu warri ammoo gadaa ta'anii gadaa keessa ammoo qaalluu ta'an kun waan sila isaanii argachaa malan guyyaa jilaat yoo baallii dabarsii Gujii walitti kennu dabarsii sila walitti kennan kan irratti dudda duubatti hafee irraa hafe kana yoo ta'u ammoo waan sila qajeelchuu malee gadaan ammaa kun waan sila qajeelchuu malee waan midhaasuu malee yeroo ammaatti waan durii hafe duudii in qajeelchaa hin midhaasa ka jedhuun gammachiise saba Oromoo cufa gammachiise dabarsii dansaa dhaala dansaa akka inni ta'u kana midhaasuuf warri ammoo qaalluu kulle hanqina durii jiru kaan cufa eebbisee qajeelchee eebbaan akka midhaaffachuu danda'u kanaaf qophii ta'ee dhufee gammadi guddaan guyyaa har'aatti nuti qabnu kana ta'atu. Harun jedhamu mukamma bunatti naqan kun harruu jedhama. Harruun kun ganna 50 dura aadaan Oromoo Gujii asitti deemaa ture. Aadaa kana asitti deemsifanu qaalluun kun hangafa namaa gadaa hamootuusaa aadaan kun haala adda addaa haala naafxeenyaatiin mangistii nama rakkisuun mangistii dargiitiin ka ta'e aadaan kun sodaataa ta'ee haa ture. Amma mangistiin coomsaa kun dhufe mangistiin ijoollee abbaa gadaa dhufiisaa kaka'ane aadaa qara hafte kaan aadaa kanam addee akka deebitu hojii kana hojjetan. Maanguddoo Baallii Basaayyee warra qaalluu fi maanguddoo argaa dhageettiiti. Dhufaatii qaalluu akkasiin nuuf himu. Qaalluun kun waaqaa gadi bu'e. Gujii duudii qaalluu ta'e. Sabboo goonaa qaalluu ta'e. Qaalloma san waan mara dhaqqata. Seera keenna fudhata. Seera gadaan nuu kenna. Seera saniin eebbisa. Ardaa nageessinee asiin geenya. Seera santi nurraa bade gadaa shan. Nurraa teette kadhabante amma gadaan sun deebiteef gadaa deebite san amma nulle jaalaalle oon waan isarraa fudhan nulleen qabna waan nurraa fudhatu innilleen qaba aadaa teenna deebi'ee waan akkanaatiin.
Qaalluu namni hundi ta'uu hin danda'u. Nama gaafa dhalatu ruufaan dhalatettu qaalluu ta'e. Ruufaan dhalachuun eebba waaqaatiin dhalachuudha. Akka Oromoo Gujiitti qaalluun gosa Gujii obbituu manaan hadiyyaa saqoo yookaan shulmituu jedhamtu qofa keessaa filamuun muudama. Qaalluun duraa duuba dhalachuunii miti kan filamu. Ruufaan dhalachuu qofaan qaallomuu akka danda'u maanguddoonni ni dubbatu. Qaalluun galma isaatii ba'ee hin deemu yookaan godaanuus hin danda'u. Yaamicha abbaa gadaatiin qofa dhufa. Bunna qasaaf naqames fudhachuuf kalloota isaa ergata. Horiin bunna qaati. Daduun garbuu lama. Daduun buna lama. Sanga. Boolee battalaat. Dam. Kanatti isa dhagal. Kanaaf dhufu. Qaalluun bakka waraanaa du'aa fi walitti bu'iinsi jirutti hin argamu. Qaalluu bira dhaqan malee namatti hin dhufu. Gaafa qaalluu bira deeman kajjuu fi midhuu qaban cufa waaqa mucucii gaafatan malee namni galma isaa hin takkaaru. Galma qaalluu kophee xurii fi cubbuu hojjetanii seenuun hin danda'amu. Gabalaa qaalluu gaafa deeman dhugaa qofa kan dubbatan. Namni rifanoo namaa bule qabeenya namaa hate sobaan mikikkila qaalluu hin tarkaanfatu. Dharaan kallacha isaa dura dhaabbachuun hin danda'amu. Sirni qaalluu sirni haga jedhanii laakkanuu miti waaqaan bu'e waan ta'eef marii namaan hin qabu dhaqanii ittiin mari'atan galma feetiin hin ka'u. Nama galma feetiin hin kaan immoo gadaan immoo akkuma dhalatee nama namummaa isaa beekanii jiraataa dhaadannoo dhufee jiraataa. Gara seeraa kana gahiisaaf immoo inni immoo qumbii nyaata ture. Qumbii san immoo nami kennu qaallu. Qaalluu irraa yoo nyaatu immoo garbuu isaa qopheessee akkuma amma dhaggitan kalloota kun warri kallachaa kun kalloota jedhama. Seera isaanii guutanii garbuu daduu lamaa fi buna daduu lamaa dammi hin jira, hoolaan battalaa hin jira, sangaan hin jira, waan kana kennan hin duubatti eebbaanii qaalluun suni warri kallootaa sulle fidee jiraata. Seera isaanii qumbii salleen waliin qoodanii daduu saniin fudhatanii galanii jiraata kennan. Yoo daduu saniin hin fudhatin gadaan garbuu sanii hin kennin gadaa qumbii nyaatee muti gadaa darguu nyaata. Gadaa darguu nyaata. Amma immoo qaalluun immoo namatti waan tokko ifiif murteeffatu dhufanii jiraata waa isa gaafatanuuf itti lakkisa. Itti lakkisa sababbiin kun immoo tokkummaa lafaa balleessiisa, eebba lafaa kaasiisa. Eebbi lafaa ka'ee jiraata sirni haga bara 1969 irraa kaasee jiraata dhiigi namaa haga jigu kana mufii qaalluuti. Mufii qaalluu kana ennaa mufiin qaalluun namaa moti waaqaan waan dhalatee fi waaqi waan beekee nuuf kennee fi nami uumne ollaa udaanii ollaa fincaanii naman bulle nama qulqullu jechuudha. Galmi isaa qulqullu jechuudha. Galma isaa kopheen hin seenanu, galma isaa xuriin hin seenanu, galma isaa cubbuu dubbatanii hin seenanu, rifanoo namaa bulanii hin seenanu, hattuun hin seentu, nami ajjeeftuun hin seentu, nama dhugaa dubbatutti seenu. Inni immoo dhugaa dubbataa waan san dhugaa waan murteessuu fi murteen isaa lama qaddu takkatu. Murtoo sanii uummataan murteessa maa walii galtan jedhee waamura fi kaasee jiraata. Warra ammalleen akkuma kana wakkilee ergatu. Wakkiltuun sun dhuftee jiraata. Dhugaa waan dubbattuu fi
kallacha isaa tan dura dhufisan nama dhugaa dubbatutu dhaqa dhugaa dubbatanii waan dhugaa dubbatanuufi yoo dhugaan sun badde immoo namni immoo sabaa sablammoota wanni walitti buuse dhugaa badde sabaa sablammoota ammallee walitti buutee dhugaan jibdee dhugaan badde sabaa sablammii wal jissanii wal dhiiga jissanii gaafa qaalluun lafa keessa deemu lafti bacaan ijaarroon qabdu lafti bacaan wal jibban qabdu walii wa kennanii ameesa horii walii kennanii tola walii kennanii ollaa wal jaalataa tibsee wal jaalatanii wal jaaranii eegini deebi'e namoonni wal jibbanii wal jibbansi kun maaliif ta'e jennaan qoda qaalluutittuu hafe qodi qaalluu kun hafiisaan takaate mootummaan amma waan hin dandeenyeef waan waaqi tolche mootummaan dhaabbatee dura tolchee hin danda'u waan kana immoo laallatee gadaa jiloo maadhoo irratti immoo badhaadhina kana nami immoo ilmi dhalle raasatti badee wal balleesse dhiigi jige orma jissaan jiru wal jissaara jedhee laalee fala isaan kennii isaanii falli sun amma galatoom isaa waan jennu nulle keessa dhaqee gammada waan duuchi waan haftoo kaan alleen hin beeku warri ammaa kulleen haara warri jaarraa dheertu unduraa waan san hin midhaabsine waan san fudhatee isaaf galma qaalluu irraa dhunnee jiraata kaayoon sun qophaa'inaan wanni sun duuchiin haftoon qaraa kun haftoon ka gadaa duraa gadaa amma bilisaa amma achitti nageen hin ta'enne hin yaadan isinilleen galatooma isaalleen hin galateeffanna waan akka Qaalluun abbaa gadaa qumbii nyaachisa. Qumbii nyaachisa jechuun ni haxxiyyoomsa. Dhugaa akka dubbatu eebbisa. Abbaan gadaa gaafa baallii gadoomaa fuudhee odolcha yaabbatu uummata bulchuuf itti gaafatamummaa waan fudhatuuf waadaa yookaan kakuu raawwata jechuudha. Qaalluun sirna gadaa keessatti abbaa gadaa qumbii ni soora. Namoota wal dhaban ni araarsa. Ka wal tulan gondooruun walitti firoomsa. Wanti isaa kennam bunni daduulam garbuun daduulam ooliyaan tokko sangaa damma nyaata marqaa adda addaa nyaata aadaa teennaa nyaata adda addaa itittuu marqa damma waa akkanaa waan hunda kennamaaf qaalluun irraa wanti argatan qumbii jedhanii wanni sooratan qaalluun nama kana fudhatee qumbii namaa kennee qumbiisa afaan keanii dharan dubbatiin dhugaa malee jedhanii qumbiisanii hayyoomanii qumbiisanii gadoomanii qumbiisanii murtooman. Qaalluun gaafa ol keetti dhufe qumbii isaa kenna. Qumbii isaa kana qumbii san naata. Naatee gadooma. Qumbii kana ammoo eessan naataar dikkoon bitatee naate. Qaalluu irraan fudhatee naatiin dikkoon fudhatee naate. Maaliif qumbii dharaa naate namni qumbii dharaa naate dhugaan dubbatu daba dubbata qumbii dharaa naate jee kanaaf amuufata qaalluu. Sirni gutuu jila abbaan gadaa qaalluu irraa qumbii sooratee haxxiyyoomuuf taasifatu. Abbaan gadaa gutuu fi bunnaqa qaalluuf naqee midhuu fi kajjuu baafatee eebba qaalluu irraa waraabbata. Sirni jabbii gutuu qaalluuf itti kennamu kun ardaa jilaa dibbee dhugoo heera liphittuutti bakka kontomaaf daarimuun hawaasni bal'aan argamanitti abbaan gadaa jiloo maannoo uummata isaatii gammada biifanii qaalluun maayamaatii isaatii eebba akka lolaasu mucuciin gaafatan. Uummati kun jiddu teennaa fuuqattu jila teenna nu baasii qaalluu keenya nu butuusaa naqii bunna qanaqii jila tana nurraa baasi maanti nu dhaba qaba jedhee waan kana nu baasi uummata keenya waan ta'eef jabbii bacaa kumaata maallaa kan dhagitan tan ka
kenne ana kennaadha jedhan malee ka baasee kennu uummata kennu. Mee uummata kenna kanaaf yeroo tokko hamilee waan haa kennaaf. Amma uummati kenna kun waan kana jaalatee hawwee wanni kun nuufuudha jedhanii. Jilti kun jila eenyurraa hattee yoo jettan roobaleerraa hattee, muudanarraa hattee, achiisarraa hattee, dallanarraa hattee amma nu dhaqqatte. Jilti kun waa isin qatte haxiyyoon gadoon qaalluu kanarraa waan madduuf yoo qaalluu kana waliin hin jiraan jilti guutuu waan hin teeneef umbii waan hin dhagganneef nurraa harkifataa turte. Amma waan kanaaf uummati kun ba'ee jabbiidhaan akka isaan akka abbo qaalluu erginee akka qaallolee nuun jettu jabbiin roobalee 30, jabbiin muudanaa 30, jabbiin hachiisaa 30, jabbiin dhallanaa 30. Walumaa galatti jabbii 150 jabbii akkasii uummata keenya qopheesse. Jabbii san abbo qaalluu kenniisaaf aadaa dura aanee kenne malee uummata keenya kenne jechuudha. Uummata fi kan abbaa qaalluun fuula dura eebbiseessee abbo qaalluun fuula uummata fi kana gadhaadhaan sa'an gadhaa qullu'uun eebba intalaa ka ilmaa ka jaarsaa ka jaartii abbo qaalluullee akka inni nu eebbisu torbaatan akka eebbisu anaa gadaalla akka eebbisu akka nu haxiyyoos akka nu afaan walbeen akka nu arrabaa tokko ta'een akka nu tokko ta'eenee bullu akka nuti nu Oromoon Gujii callaa adoon ta'in saba waliin bullu duuti akka Itoophiyaa duutittuu akka nu afaan walbeen ollaa waliin qubannu afaan walbanne kanal ollaa kana duutiillee akka nu walii galaan bul abbo qaalluun kajjuusaa teetuu inni nu kajeeluu ollaa waliin bullu duutiinuu waan wal dhabaa turreef ollaa keenyallee kan nu eebbisu Gujii keenyallee kan nu eebbisu gumii keenyallee kan nu eebbisu kabaja guddaan isa gaafadhaa horaa bula'aa galatooma. Kuuteessanii karaa dhugaatiin jecha maqara qumbii dhaban qumbii isaanii kennee kaayoo isaanii keessan kaayaa ammoo gosa miidhagsiisaaf badhaani akka isiniin garagalu hortee akka isiniin garagalu jiruun nagaa akka isiniin deebitu hi eebbisa eebbifamtan hantuu irraa hiyaattan. Gujiin kuni gujii nagaati kalee afaan walii beek arraba walii beek guddaa beek diqqaa beek baalli ka qabu beek intalti jaartii beekti ilmi afaa abbaa hin beeku bara kanaatti ilmi karaa oola waaqi ka afaa isa beesisu intala afaa haadhaa beesisu jiruu nagaa nuu deebisu jireenya nagaa nuu haa deebisu gujii nagaa ta'a. Gujii nagaa ta'a afaan wal beeka arraba wal beeka jiruu nagaa isinii kennu hortee nagaa isinii deebisu hortee nagaa badhaadha nagaa misooma nagaa waan isinii deebisu kuno ka daawwaan dhutte ka bitaa mittaan dhutte oliin ka dhutte gadiin ka dhutte daawwa duudhaan ka dhutte waaqa isinii tissee baatu waan isin qarqaaru hamaa ifi irraa waan dhunuu keessaa haa kaasu hamaa ati miiri ammoo miiri hamaa le'ii nagaa qabaadhu hortee qabaadhu gaagura kenkema bocattee kinnisa nagaatiin damma nagaa sii baasu damma nagaa sii galchu galii nagaa sii galu gadaa amma eebbisu jeeru gosa ifii tana eebbisu jeeru anilla akka qumbii naannee akka xiyyoomu jeeru
gadaa nagaa nuu haa ta'u gadaa nagaa nuu ta'u qaaruu ka qabu haa ta'u qaaruu ka qabu haa ta'u bara baraan bara nagaa isaa godhu bara nagaa isaa godhe baalli fi nagaan geessee baalli nagaa geessee bara nagaa hulluuqee qayatii gadooma ka fudhatuuf nagaan geeggeeffatu haa ta'u nageen isin waa wal jiraatu barri bara nagaa isin haa ta'u barri bara nagaa isin haa ta'u duumessa nagaa nu haa ta'u qilleensa nagaa nu haa ta'u mootummaa keessa warra jiru kanaalee afaan arraba isaa haa banu warra godina keessa jiruun warra aadaa keessa jirtanuun warra aanaa keessa jirtanuun afaan arraba banadha gosa bulchaa kaabinoota duuchaan kaganda qabaleen jammartane hega godina ka jirtanu afaan arraba isin ban hujii bulchaa hujii wal mari'adha marii nagaa bulaa nagaa oolaa barri bara nagaa isinii ta'u barri bara nagaa isinii ta'u barri bara nagaa isinii ta'u qaalluu beeka gadaa beeka hayyolee beeka nageen isinii haa ta'u. Gadabi muummee lafaa gadaan muummee namaa jedhee mangudichi muudee yoo dhaatu gaamareessi ifumaa qeexalee weeddisa ka'immaan waarii sirbaa beertiin moosisoo fi booree yoo taphattu duudhaa fi eenyummaa isaa kabajee naamusaa fi walqixxummaa sirna gadaa keessatti qabu eegeeti. Guyyaan jilaa gammada aaraa fuuriirra kollaa fi taphattu fakkana nagaa fi jaalala tokkummaattu mul'ata. Sirni gadaa mallattoo nageenyaa ta'uu addunyaatti rageessa. Jilti abbaan gadaa qaallurraa qumbii itti sooratu erga addaan citee bubbuleera. Naafxanyaan kutaa fi amantaan addaan nu qoqoodee sirna kana laaffisuuf mala hedduus fayyadamaa tureera. Sirna kana adhaasitti yeroo kabajnu jannoota teenya tuulaa surroo irratti wareegaman yaadachaa seenaa isaan nuuf dhiisanii darban itti fufsiisuu qabnaa kan dhaaman bulchaa godina Gujii Lixaa obbo Abarraa Bunooti. Sirni qaallurraan qumbii fudhatan sirni haxooyyimisaa kun eega hafeen eega cabeen bubbuleetu. Kun sirni naafxanyaan addaan nu baasiisaaf addaan nu qoodiisaaf gargar nu baasiisaaf jannoota keenya beektota keenya tuulaa surroo irratti fixeen booda addaan kan nu baasteen guyyaa addaa yoo ayyaana kana kabajan gootota keenya tuulaa surroo irra kabajachuun nu jira. Goototi keenya seenaa nu lakkisanii deemaneeran addan jiran nutis addan jira. Sirna keenya cabesan xiqqaaf guddaan keenya dhiiraaf dubartiin keenya deebisiisaaf hojii hojjannee adda heeranii bittuu irratti bakka seenaa taate bakka seenaa qabeessaati kanarratti deebisnee abbaan gadaa keenya jabbii kumaatamaan lakkaa bunnaqa guutu tolchiisaan
qaalluun keenya galma fiitiin uummata ofii dhaggiisaa uummata ofii eebbisiisaa nageenya ka uumamu tasgabbiin akka uumamu itittiin akka uumamu misoomni badhaadhinni akka dhufu eebbisiisaaf karaa dheeraa kana dhufanii nu jidduutti dhaggaman. Kanaafuu uummata keenya guyyaa dhaaba gasi dhaqqabsiise baga gammaddan jechuu barbaada. Qabsoo uummanni Oromoo taasisaa ture qabsoo haqa qabeessa, qabsoo abbaa biyyummaati. Keessumaayyuu qeerroo fi qarreen wareegama qaalii kaffalaniiti. Qabsoo abbaa biyyummaa harkatti galfanne kana tokkummaan harka wal qabannee dinagdeen dabaluu qabna. Sabaa fi sablammoota waliin jiraannu hanqafannee wal dhaga'uun nagaa keenya eeggachuun itti gaafatamummaa keenya dachaan bahuu qabna. Qeerroon qabsoo tolchaneen bilisummaa gonfannee adda Oromoo qofa bulchiisa doon ta'in Oromiyaa qofa bulchiisa doon ta'in biyya Itoophiyaa jedhamu kana sabaaf salphammii karaa nagaatiin karaa falaasama abbaa gadaa sistema abbaa gadaatiin bulchiisattiin jiru. Baga gammaddan. Kaleessa qabsoon keenya qabsoo haqaatu qabsoo abbaa biyyummaa ture. Qabsoonni dikkaadhaan keenya qabsaa'e abbaa biyyaa taaneera. Amma immoo kan uffatu akkuma injifannoo siyaasaa arganne kan injifannoo dinagdee dhaggatiisaaf isa galmeessiisaaf tokko taanee wal qabannee wal jaallannee sabaaf sablammii keenya hammannee biyya kana bulchinee biyya tana seenaa keessatti biyya misoomte biyya badhaadhe gara duraatti tarkaanfachiisaaf Dr. Abiy ጠቅላይ ሚኒስትር keenyaaf lammaffaa wal qabatanii nu qabatanii gara duraa sochoosatti jiran. Kanaaf ummati keenya odee gujii lixaa sabaaf sablammii hammachuudhaan qabachuudhaan wal jaalachuudhaan tokkummaa keenya cimsuudhaan nagaaf tasgabbii keenya uumnee fuula keenya gara misoomaatiin deebisiisaan godina keenyaaf biyya keenya guddinaan gara duraa akka tasgabbachiisnu adaraa isiniin jedha. Madda diimokiraasii kan ta'e sirna gadaa kunuunsuun aadaan keenya akka guddatuuf xiyyeeffannoon hojjechuutu mala. Ardaaleen jilaa akka godinaatti jiran sirnaan kunuunfannee jiddugalli
sona aadaa akka ijaaramu gahee keenya ni ba'na. Keessattuu labanni dhaloota haaraa fi dargaggeessi aadaa fi duudhaa sirna gadaa jabeessi akka beekuu fi hubatu bulchaan godinaa tolchanii dhaaman. Keessattuu aadaa wajjin wal qabatee aadaan keenya addunyaa irratti akka mul'atu turistiidhaaf hawwaa akka ta'u aadaa keenya keessattuu ardaa jiraa wajjin wal qabatee misoomsuudhaaf addaan baafanneera. Akka godina keenyaatti ardaa jiraa 165 qaba. Kana keessaa gibbeen dhugoo isa tokko. Gibbeen dhugoo bakka heeraaf seera itti lallabame abbaan gadaa heeraaf seera wanti lubbuu qabu diqqaa guddaan mukille latille marrille ka ittiin bultu ka ittiin lallabanu nuti seera akkas ta'e aadaa akkas ta'e qabu. Kana qofaa miti ammaan booda isin wajjin taane isin hirmaachisne jiddu galeessa aadaa ni hunyaa'illee kaana ittiin qopheessatti. Inni guddaan nagaa uummati keenya bakka galtanetti ganda galtanetti ollaa galtanetti nagaa keessan eegtanii akkuma kaleessa nagaa keessan eegtanii tasgabbii buustanii guyyaa dhaatii nu dhaqqabsiisan. Kanaan boodas isiniin mala nagaan hin jiru nageenya buustanii tasgabbeessitanii kakka'umsa kanaan gara misoomaatti fuula keenya deebisnee godina keenya godina badhaate godina biyya kana keessatti mul'attu taate misooma keenya baasnee addunyaaf akka mul'isu akka gootan keessattuu dargaggoon dhaloota amma jirtan kun abbootii gadaa abbaa qaalluutiif gurguddaa keenya jaarrolee keenya irraa waa'ee sirna abbaa gadhaatiif duudhaa Oromoo fudhattanii wal qabannee wal jaalalaan akka guddan adaraa isiniin jedha. Horaa bulaa galatoomaa. Misaa mirgatti nuuf deebi'e. Gadaan nagaa fi quufa lallabe. Qaalluun eebba biifeera. Sirni gutuu fi bunnaqaa Oromoo Gujii kun gadaa shaniin addaan citee ture. Gadaa harmoofaatiin aadaan baddeen nuuf galte jechaa weeddisan. Dorrobaan dhalee dabarfataan qabu. Kinniisi dammeessee jiisaan dhoqoneessu. Horaa namaa sa'aan daraaraa. Qaalluun furdaa hubbaa. Gadaan furdaa hubbaa. Akka nagayaan dhuttan nagayaan galaa. Barri quufaa gabbin nagee jedhee gadaan eebbaan buufata. Horaa bulaa deebanaa.
kaasi dhufunu jalaan buqqisi ardaa nu nageessi kinnisa nu sirnisiisi adii nu dheeressi okkolee nu jiisi orma gaanaa nu kaasi qallu galmatti nu boonchi kadhaa biyyatti teessisi jaarsa biyyaan teessisi ilma afaan beessisi intala afaan beessisi olaalee irraan buusi mataa kana irraan buusi dabaalessa goraamessa nurraa hanqisi barana dhunneerra bara dhufu lama warri afeelle jilatti akka nuu kan waaqa ayyaana qaamu Nagaa hobbaa jedhanii halluu furdaa hobbaas jedhanii gadaan furdaa hobbaas waan jedhanii furdaa kana nagaa hobbaa nagaan galaa akka nagaan dhuftan nagaan galaa. Diga nu hangkat, Lio nu hangkat, dalla lamani acuman nu hangkat, ewa ke kuju kuracha gara garba, ati nu dage, tu nu awad, ni ke naga, anam ni naga, agalti naga, fudu tanerum tu naga, unto madarimun naga, wasi su kabara tu naga, ega ijolle tenna, isinilleen aadaateen guddiftanii guddadha bilti gurraattiin arrabni hamaan isinirraa haa godhu eegaa eebballee fudhattanii nyaattanii untanii gara tapha keessanii xiqqa loolura qaqqanii oraaloo loolura ammanii oraaloo horii